Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So guys, welcome back to my channel. Video kiyya har'aatiin jechoota jaalalaa onnee jaalallee kan keetii ittiin baqsuu dandeettu kutaa lammaffaa isaa siif fidee dhufee jira jechuudha. Kanaafuu kan jaalallee yookiin abbaa manaa qabduu fi akkamitti jaalala kan kee isaaf ibsuu akka qabdu bitaa sitti galee jiraatte. Viidiyoon kun si'iif waan ta'eef aga xumura viidichaatti obsaan hordofi. San dura garuu akkuma beekamu sabskraayibii 37 keenya jira. Atleast viidiyoo kanaan 40 ga'uu akka dandeenyu namoonni osoo sabskraayib hin godhin daawwataa jirtan sabskraayib gochuun maatii jaalalaa kanatti ida'ama. Akkasuma viidiyoo kana laayik gochuudhaan namoota baay'ee bira akka ga'u taasisaa isinin jedha. Ceessa booda deebina. Saayikooloojii ijoollee dhiiraa akka mul'isutti dhiirri tokko shamara takka yeroo duraatiif yeroo argu fiizikaalli isii kan alaa sun isa hawwachuudhaaf carraa guddaa qaba. Kana jechuun shamarri dhiqattee bareeddee waan qabdu akka of qaqqabu qabdu beektu qalbii dhiira tokkoo hawwachuudhaaf carraa guddaa qabdi. Kana jechuun keessa kan kee ilaalu jechuu miti. Dhiirri tokko jireenyaaf si barbaada taanaan akkuma fiizikaala kan kee kan alaa san laalu keessi kan keessa hedduu takka isa cinqaa si qorata. Achumaan cinatti ammoo dhiirri tokko yeroo qaamaan si argus ta'e yeroo miseejjiidhaan siin haasa'u fiiliingiin inni si biratti argatu sun akka ofitti isa harkiftu si taasisa. Kana jechuun jaalallee kan kee yeroo si bira dhufu miira akkamtu dhaga'ama? Hin gammadamoo? Jibbamoo? Stress ta'amoo? Hin cinqamamoo? Miirri yeroo inni si bira dhufu itti dhaga'amu akka inni si bira dhufus ta'e akka inni sirraa adda cituuf carraa guddaadha qaba. Jechoonni ati yeroo qaamaan wal agartanis ta'ee miseejjii waliin haasoftan itti fayyadamtu akka midhaaniiti. Gartee midhaan yoo facaaftu yeroo kamii fi akkamitti akka facaasuu qabdu yoo hin beekin sa'aatii haammachuu qabdutti wanti ati haammattu hin jirtu. Bilaasha taatiif akkasuma jechoota isaaf barreessitu yoomii fi akkamitti akka barreessuu qabdu hin hubattu taanaan nama kana sirraa fageessuudhaaf carraa guddaa qaba. Kanaafuu har'a jechoota jaalala keessan isiniif mi'eessan itti muudha deemaa jechuudha. Garuu ammoo jechoota kana akkuma viidiyoo kiyya akka darbe irratti isiniif hime nama jaalattan, nama isin jaalatuu fi isinis jaalattan qofaaf itti fayyadamaa malee fakkeessaadhaaf nama jireenya kan keetiif hin barbaanne jechoota akkana kana itti fayyadamtee jaalala miira jaalalaa keessa seensiftee boru gaafa irraa fagaattee namni kun hedduu takka miidhamuu danda'a. Garuu ammoo akkuma viidiyoo kiyya kan darbe keessatti siif hime jechoota kana nama dhugaadhaan jaalattuu fi si jaalatu qofaaf yoo hin taane nama hin jaalanneef faayidaa wayiitiif jettee jechoota akkana kanatti fayyadamtu taanaan namni kun gaafa miira jaalalaa keessa seenee ati irraa fagaattu hedduu takka miidhamuu danda'a. Yoo hin taaneef ammoo ati isa jaalattee innis hin jaalatu taanaan namni kun sitti boonuu danda'a. Kanaafuu yoomii fi akkamitti akka fayyadamuu qabdus sirriitti beekuudha qabda. So jechoota jaalalaa onnee jaalala kan keetii ittiin mo'achuu dandeettu keessaa inni jalqabaa fi inni duraa ati dhiiradha jedhi. Afaan Amaariffaatiin wandaa wandinaa jedhuun afaan Oromiffaatiin wandaa wandi ka jedhu kana hiikka isaa karanti ta'een hin dhabeef. Garuu ati dhiiradha ka jedhu kunis sirriitti isa ibsuu danda'a. Amma kana yoo sin jedhu sila kuuwwan dhiiraa miti jettee bitaa sitti galuu danda'a. Obboleettii kan surree uffatu hundi dhiiraa miti. Ispeeshaalee erga TikTok wanti jedhame kun dhufee waa hedduu nutti mul'isee bitaa nutti galeetiin jira. Mee mallattoolee dhiira aslii muraasa sitti taa'e. Dhiirri asliin bakka argeetti hin argamu. Waan arge naasa'u. Nama arge wajjin hin oolu. Waan arge nyaatu. Uffata 10 qaaraa maalii kana jijjiiraa of mul'isuudhaaf hin yaalu. Gartee jecha isaa caala gochaan of mul'isa. Yeroo hedduu isaa dalagaa irratti of jijjiiruu irratti dabarsa. Dhiira tokko dhagarree kan namni cinqamuuf inni bar maal akka nyaatuyyuu hin beenu jedhanii kan cinqamaniif argitee hin beektu. Nama rabbii ofii sodaatu. Nama daangaa ofii beekee daangaa rabbiitis beekee si kabajee of kabajee jireenya isaa dalagaa irratti xiyyeeffatee dabarsu. Argitee hin beektu. Nama umriin isaa xiqqaa ilaalchi isaa guddaa. Inni bar umrii isaatii ol yaada jedhanii nama akkanatti taasisaniif dhiirri akkanaa kun si qunnamee beekaa? Obboleettii dhiira akkanaa kana of biraa qabda taanaan dhiirri asli jechuun isa kana. Nama akkanaa kana ammoo dhiirummaa isaa mirkaneessiif. Kanaaf dhiira meeqa keessaa si filadhee jedheen filannoon kan kee sirrii akka ta'e itti himi. Jechi lammaffaan onnee jaalallee kan keetii ittiin mo'achuu dandeettu ammoo
qaama isaa keessaa bakka jaalatteef itti himi. Fakkeenyaaf kolfa isaa jaalatte yookiin ija isaa jaalatte yookiin bifa isaa jaalatte. አንዳንድ ወንድ ደግሞ ወንዳ ወንድ ነው ግርማ ሞገስ አለው ሜቢ waan san irraa jaalatte ta'uu danda'a. Waan irraa jaalatteef situ beeka miti waan san ibsiif. Yeroo wayii mucaa tokkotu seenaa jaalala isaa osoo natti himu jaalalleen isaa akkaan isa jaalatu tokko isarraa adda baatee akka baay'ee miidhamaa jiru natti himedha. Waan dabarsan yeroo naaf haasa'u maal jedhee isin yeroo hedduu kolfa kan kee sirraa jaaladha naan jetti jedha. Innaa amma bakka deeme hundatti kophaa kiyya kolfaa namni kun in maraate jedhee natti haasa'utti jira. Ani garuu maraadhee osoo hin taane akka isiin kolfa kiyya jaalattu waan beekuuf of keessatti waan sana yaadataa gammada waan ta'eef jedha. Argitee dhugaa rabbii namni sun hedduu takka garaana nyaate. So jechoonni akkanaa kan itti fayyadamtu even osoo adda baatan iyyuu namni sun akkas yaadatuuf sammuu isaa keessaa akka ati deddeebituuf carraa bana waan ta'eef qaama isaa keessaa bakka jaalattu san itti himi. Sadaffaan onnee jaalallee kan keetii ittiin mo'achuu fi gammachiisuu dandeettu ammoo carraa argatte hundaan galatoomii jedhin. Even waan xiqqaayyuu siif haa godhu. Nu bira yeroo hedduu ilaalcha tokkotu jira. Nama ofii galateeffachuun maal faayidaa qaba jenna. Namni keenya haga fedhe osoo nuuf ta'e even osoo foon isaa muree nuuf kenne nama keenyan galateeffanna. Nama ambaa garuu waanuma xiqqoo nuuf godhayyuu ni galateeffannaan. Kun dogongora guddaadha. Mee anuu dhimma kanarratti mudannoo qabu tokko siif haa qoodu. Furtuu keessa osoo hin dahin dura abbaa warraa kiyya dalagaadhaa yeroo galan giiftii naaf fidanii dhufan. Yeroo banee ilaalu iskarvii, kophee fi sa'aatiitu keessa ture. Kopheen isaan naaf bitanii filaattiidha. Kophee lafarraa jechuudha. Ani immoo kophee lafarraa godhachuu hin jaalladhu. Kophee dheeraa hedduun hin godhadhu garuu ammoo atleast giddu galeessa godhachuu jaalladha. Yeroo argu baay'ee dhaara. Inni akkamitti kophee filaattii naaf bittanii? Ani kophee filaatti godhamna argitanii beeytanii jedhee itti ka'e yeroo sana. Dogongora guddaa jireenya kiyya keessatti dalage yoomillee itti gaafa. Innaa yeroo an akkasitti dubbadhu rifatanii na ilaalan. Urga gaafa saniitti abbaa warraa kiyya kennaa naaf bituu dhiisan. San dura baay'ee kennaa naaf fidu ture. Kennaa waan jedhame naaf fiduu dhiisan. Innaa yeroo dheeraa booda gaaf tokko gaafadhe. Inni duraan bar kennaa naaf fiddanii maaliif naaf fiduu dhiiftan jedhee gaafannaan bar gaafa san baay'ee na rifachiifte. Akkasitti natti himuu hin qabdu ture naan jedhan. Dhugumattuu akkasitti himuu qabuun ture. Even osoo hin jaalanneeyyuu yeroo saniif galatoomaa jedhee galatoonfadhee irraa fuudhee yeroo biraatitti bar yeroo akkanaa kophee naaf bittan san osoo kophee akkanaa naaf guutanii jiraattanii jedhee haala kanaan isaaniif ibsuu osoo danda'u harkuma isaanii irratti fuudhee jecha akkasii san itti darbatuun akka hamileen isaanii sun cabu isaan taasisee saniin booda abbaa warraa kiyya giiftii naa kennan gartanii dhiirri waan isiif godhu kamuu keessatti galatoomi akkas jechuun barbaada. Jechi galatoomi jechuun baay'ee salphaa fakkaatti miti garuu ilma dhiiraa biratti humna guddaa qabdi. Jechi galatoomi tun akka inni waan biraa even moor dalagee siif godhu isa taasisa waan ta'eef even waan xiqqoo haa ta'u galatoomi jedhin yoo san waan guddaa siif gochuudhaaf miira qabaata. Jechi arfaffaan onnee jaalallee kan keetii ittiin mo'achuu dandeettu ammoo ati bar waan kamiyyuu milkeessuu dandeettaa jedhin. Fakkeenyaaf namni kun waan wayii hojjechuu barbaade yeroo dhufee akkana gochuu barbaada jedhee siin mari'atu akka ati ijjannoo fi yaada isaa deeggartu. Akka inni namni kun waan yaade san bakkaan gahuu danda'u sirriitti mirkaneessiif beeki. Bakka kanatti jechi afaan kan keetii bahu isatti hamilee horuu fi akkasuma hamilee isaa cabsuudhaaf bakka guddaa qaba. Yoo inni hamileedhaan dhufee waan kana gochuu barbaada siin jedha mallaqallee waan agarsiis hin qabdu humnallee hin dandeettu akkasiin taatu akkana hin taatu jennaan achumatti hamilee isaa dhoofte. Namni sun waan san milkeessuudhaaf carraan isaa baay'ee gadi bu'a. Akkasuma ammoo even waan humna isaatii oliyyuu osoo ta'e waan inni hin dandeenyiyyuu sitti fakkaatee osoo sitti mul'atee ati waan san sammuu kan kee keessatti qabattee isatti garuu ati hin dandeetta. Ati nama cimaa akkanaati. Ati nama akkasiiti jedhiiti jechoota gaggaarii isatti hamilee uumuu danda'an itti himi. Yeroo kana hamilee godhatee waan sanitti ga'a. Even waan san milkeessuyyuu kan dandeenye osooyyuu ta'ee amantaa kan keessan cabsuu diddaaf jecha ati jette san si saalfachiisuu dhabaaf waan san irratti winxiriirratee waan san bakkaan gahuudhaaf yaala. Qabxiin shanaffaan onnee jaalallee kan keetii ittiin mo'achuu dandeettu ammoo yeroo si argu hundaa gammachuun qabaa jedhee agartee akkuma anaafatti ijoollee shamarranii yeroo gadi ba'an uffannaa keenyaaf cinqabnee waan qabnu jijjiirannee bareennee gadi bahuudhaaf itti yaadnu san ilmi dhiiraas dhugaadhaan si jaalatu taanaan
yeroo si bira dhufu mucattiin tun miira akkamitti itti dhagahama akka jedhu sun isa cinqa. Yoo ani itti dhufu hin cinqamti moo hin gammaddi moo keessatti itti dhagahamoo na saalfatti moo wanni jedhu kun yeroo hedduu deddeebi'ee sammuu isaa keessatti gaafii ta'a. Dhugumaan si jaalata yoo ta'e jechuudha. Kana ammoo maybe afaaniin baafatee si gaafachuu dhabuu danda'a. Ati garuu haga inni afaaniin baafatee si gaafatutti hin eegi. Ani bari yeroo si argu hunda gammachuun qaba. Maybe miisejjiin haasoftu ta'uu danda'a. Ani bari yeroo si wajjin haasawu keessi kiyya miira gammachuutu natti dhaga'ama jedhiiti jecha inni dhaga'uu barbaadu kana itti himi. Jechi jaaffaan onni jaalallee kan keetii ittiin mo'achuu dandeettu ammoo ani shamara akka salphaatti argamuu danda'u miti jedhiitii jecha kanatti fayyadame. Look, saayikolojiin ijoollee dhiiraa maal jedha beektaa? Ijoolleen dhiiraa shamara akka salphaatti argatan irra shamara irratti du'anii itti deddeebi'anii faana fiiganii isiif jecha aarsaa kafalanii argatan hedduu takka jaalatu. Kanaafuu dhiirri tokko harka si galfatu isaatiin dura isa deddeebisuun hin dagatiin. Even hagamiyyuu yoo isa jaalate, hagamiyyuu yoo isa feete simmeet isheen qoxxabbaa dirginnaa akka inni si argachuudhaaf hamma wayii imaluu qabu itti agarsiisa. Yeroo tokko tokko si mudatee hin beeku. Ganama hirribaa kaatee isaaf barreessuu barbaaddee ግን አንዳንዴ ሴትነትሽ ገድቦሽ ሀገ ኢኒና በሬሱት ኢሳፊን በሬሱ ጀቴ ሄቴ ኢሳ ኤዴቢዳ አገሙ ኢሳፍ በሬሱ ኬስ ከጌ በርባዱስ ለኪ ኢኒ ዱርሲ ሃዱፍ ጀቴ ዋሰን ጎቹራ ኩሰታ ቤኪ ወንድ ልጅ ፈላጊ ነው። ሴት ልጅ ደግሞ ተፈላጊ ነች አይደል? ሚዲ ኡማን አከሲንቲ ኢልሚ ኢራ እንበርባዳ ሸመሪ አሞ በርባደም ቱላ በርባደም ከነ ኬስ አሞ አቢ ፊዲዴቢን በርባቺሳዳ ቤኪ ተናን ድረስ ንትሚት jaalalli waan takkaan ta'u miti yeroo barbaada. Yeroo si amansiisuudhaaf, si argachuudhaaf, si faana fiigu kana keessatti jaalalli hamtuun isa seenti malee takkaan wanni ijaan si arge inni jaalalaan siif kufuuf hin jiru. Kanaafuu akka inni jaalala kan keetiin mo'amu yoo barbaadde salphatti harkan kennaniif. Xiqqoo akka inni deddeebi'u carraa kenniif. Yoo kana gootu garuu miira kan kee to'achuudhaaf yaali. Nama kana hedduutu akka jaalata taanaan miirri kan kee akka ati seera kana cabsitee isatti dhiyaattuuf dirqisiisuu danda'a. Miira kan kee to'annoo jala oolchiitii nama kana deddeebisuudhaaf yaali. Akkasuma ammoo jechoota kan keetiin akka ati shamara akka salphaatti argamtu hin taane sirriitti itti himi. Kun ammoo akka inni si argachuudhaaf moora hawwii qabaatu isa taasisa. Qabxiin torbaffaan onni jaalallee kan keetii ittiin mo'attu ammoo yoo ati na bira jiraatte waan sodaadhu hin qabu jedhin agartee wandi liji batafaxiroo xabbaaqii ነው. He's a protector, right? Karaarra yoo deemtu kophaa kan kee yeroo deemtuu fi jaalallee kan kee wajjin yeroo deemtu wannaan jiru yookiin ammoo situationin jiru garaagarummaa qaba. Kophaa kan kee yoo taatu karaa deemaan hundi sitti dubbataa yaageenyaa hojii lakkifashnu har'a namatti taalfiu isa wajjin yoo taate garuu namni akka arge afaan sitti hin balu buleetiti. Miti maaliif xabbaaqii aጠገብሽ ነው ያለው namni si eegu sun si cinaadha jira. Waan si mudachuu danda'u, rakkoo si mudachuu danda'u hundaaf protect si gochuuf si cinaa jira. Osoo namni tokko si dha'uudhaaf yookiin ammoo waa si godhuudhaaf si bira dhufe namni dursa achi bahee siif dhahamu isa moo isaa miti. Right? Kanaafuu si eegu jira. He's a protector. Rakkoon kamuu osoo dhufe dursa uf kenna miti. Ilmi dhiiraa bara akkasi. Shamara jaalatu takkaaf rakkoon takka osoo dhufe dursa lubbuu fi dabarsee kenna malee osoo inni achi bira jiru isii isa jalatti hin tuqan. Bakka wandi liji maalnat ይሄ ነው. Ammoo ati jechoota kan keetiin mirkaneessiif. Yeroo kana miirri dhiirummaa, miirri የጠባቂነት ስሜት, ሚሪ olaantummaa yoon like he feels like a king. ወንድ ልጅ በነገራችን ላይ ባፈቀራት ሴት ሲፈቀር እንደ ንጉስ ነው ራሱን የሚያየው። Kanaafuu miirri akkasii sun akka itti dhagahamu gochisiisuu kan danda'amu jechoota afaan kan kee yookiin ammoo barreeffama kan kee keessaa bahanidha. Kanaafuu carraa argatte hundaan ati yoo na bira jiraatte qileellee osoo seenee waan sodaadhu hin qabu jedhin. Jechi saddeettaffaa fi inni xumuraa onnee jaalallee kan keetii ittiin mo'achuu dandeessu ammoo waan uffate wayii yoo irraa jaalatte wanti kun yookiin ammoo uffannaan kun sirraa bareeda jedhiitii ibsiif. Fakkeenyaaf yeroo si bira dhufu shamisii bareedduu wayii uffatee yoo dhufe wanti sun qalbii si hawwatee jira yoo ta'e waaw har'a bar uffannaan kankee hedduu takka bareedaa ta'etu miirri gammachuu isa keessatti dhagahama. Miirri ofitti amanamummaa isa keessatti dabala. Carraa argatte hundaan
waan isarraa bareedu, waan isarraa tolu. By the way, viidiyoo kee darbe keessatti isiniif himee jira. Kijiban dubbatinaa. Jaalala keessatti kijibni hin taatu. Kijibni jaalala keessa akka ulfaati. Adaduma adadaan mul'ataatiin hin deemti. Gaafa san nama salphifti, nama xiqqeessiti. Kanaafuu jaalala keessatti jechoota kijibaa osoo fayyadamuu baattanii isiniin gorsa. Haa ta'u malee uffata bareedaa uffatee dhufee dhuguma yoo onneen kan irraa jaalatee baay'ee irraa bareeda ta'e waaw har'a hedduu takka bareedda. Nama addaa taatee dhuftee jedhiti jechoota akkanaatiin onnee isaa baqsuudhaaf yaalii siin jedha. So viidiyoo kiyya kanarraa kanarratti goolabe yaada qabdan koomentii irra naaf ka'a. Akkasuma immoo viidiyoo kiyya kan darbe keessatti gaafilee qabdan naaf barreessaa yoo jedhu isin gaafii ofii keessaniif qabdan naaf barreessutti jirtu. Ani gaafii keessan hin jenne. Gaafii keessan viidiyoo hojjedhuun isiniif deebisutti jira. Gaafii waa'ee kiyyaa qabdan koomentii irra naaf kaayaa viidiyoodhaan isiniif dalaga jedha malee ani gaafii waa'ee jireenya keessanii isiniin gaafanne. Akkasitti sirreessaatii ammas gaafiin qabdan yoo jiraate koomentii irra naaf kaayaa viidiyoo itti aanuun qabadhee isiniif dhufa. Akkasittuu nagaan naaf tura.